Waan garaa kana na nyaate, intalti Islaamaa maqaaf Islaamummaa himachaa sanuu Oromoo taate, namni Islaama Oromoo tokko gaafa prankiin hojjedhaa jettee, arra abbaa warraa kiyyaan maarree godhuuf deema laalaa jettee viidiyoo keessee, wayta isiin akka nagga godhatu qaamni isii guututti ka mul'atu dur. Hay, akkamitti usnaan jetta? Wayta qaama isii bakka silaa arkuun dhoorkaa taate, shari'aaniis aadaaniis wa hunda keessattuu bakka silaa namni abbaa mana isii malee namni biraa arkuu hin dandeenye, wayta duba zaahiritti live if waraabaa prankiin godhuuf deemaa jettee qaama saalaa isii kan boodaa qabdee kana waa ifi dibdu osoon ijaan arku akkamittiin usa? Akkamittiin usa? Intalti Islaamaa live baatee owraa qaama isii mul'isaa, makeup dibachaa achi gubbaa teessee, kan duba gartee waan shari'aan hin hayyamneef akka waan halaal isii godhattee dubbattu, live bahaa wallisaa daansii taphachaa akkamittiin usa? Mee akkamittiin usa? Rabbiin maaliin ja'an? Akkamittiin usa? Dubartiitu bar viidiyoo liveitti waraabee shaggooyyee taphachuu jira. Dubartiitu bar viidiyoo liveitti tuqee dhiiraa wajjin wal qabatee caffaru jira. Dubartiitu bar viidiyoo liveitti tuqee dhiiraa wajjin wal keessa teessee shiishaa dhugaa, wal dhungachaa, viidiyoo wal kaasaa, akka nama waan gaarii jiruutitti Facebooka gubbaa fidee gixxin godhee naa maxxansa. Akkamittiin usame? Akkaan itti usuun qabaa natti himi ati yoo dhugaa Rabbitti amante. Akkamittiin usa? Dubartiin maqaa Islaamummaa balleessu jira. Hijaaba uffattee, niqaaba uffattee teessee duba gartee abaluu fi abalu siyaasaan, gandummaan, shanyummaan huggu takka eebbi namaa xuqi, akkamittiin usa? Mee akkamittiin usa? Akkaan itti usuun qaba obboleen natti hima. Akkamittiin usa duba? Namni dubbii isiin dubbattu isii ilaalu hin jiru. Waan isii eenyu fakkaattii irran kaayyanne namni wanni ilaalu hijaaba isiin uffatte, niqaaba isiin uffatte san haylakkaas. Warri niqaaba uffate nama akkanaati, warri hijaaba uffate nama akkanaati ja'anii Islaamummaa kiyya gubbaa osoo olola oofanii, intala Islaamummaa arrabsiisuuf sababa taate, Islaamummaa xiqqeessuudhaaf sababa taate, intala Islaamummaa duba gartee xureessuudhaaf sababa taate osoon arkuu akkamittiin usa? Mee akkaan itti usuun qaba si galee? Kanaafiin duba gartee as bahee dubbachuun narratti waajiba tahe, narratti dirqama tahe, akka duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Banii Israa'iil kan duba gartee Nabi Iisaadhaan abaari, Daawudiin abaari jedhee isaan abaare san abaarsi isaanii akka duba gartee nan xuyneefin firraa sodaadhe. Lu'ina alladhiina kafaru min Banii Israa'iila calaa lisaani Daawuda wa Iisa bni Maryam dhaalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Suuraa Maa'idaa keessatti Rabbiin akkas jedhe dubbate: lu'ina ni abaare warra Banii Israa'iil, warra ahlul kitaabirraa isaanan Rabbittin amanne, warra kaafiraa ni abaare Nabi Daawudii fi Nabi Iisaadhaan, alayhim wa alaa nabiyyinaa afdalu salaati wa azka tasliim. Abaaraa isaaniin jenneet isaanilleen abaaranii. Kaanuu laa yatanaahawna, wanni abaaramaniif, abaarsa Rabbii wanti haqa godhataniif, abaarsa duba ambiyaa Rabbii wanti haqa godhataniif maaliifi? Kaanuu laa yatanaahawna an munkarin facaluuhu. Badii hojjetan, zinaa dalagame, farshootu dhugame, ribaatu dalagame, badii silaa Rabbi dallansiistu hedduutu dalagame. Sheekni isaanii ani maaltu na naqee je'ee use. Sheekni inumaatu tana dubbachuu lakkiseeti la akkaataa inni silaa follower itti arkatu heddummeeffachuu jalqabe. Duba maaltu na naqeen yoon akkana jee, akkana naan ja'anii, akkana naan ja'anii je'eeti wutti dhiise. Duba Rabbiin isaan xarage. Duba si galee, Rabbiin akka akkas godhu hin barbaadu. Si galee, yoo balaan takka dhufte, musiibaan takka dhufte, yaa Rabbi, ummata gawwaa diinaa keen beeyne, ummata wayta ati Rabbi sodaadhaa jetteen qotaa sitti godhu sanii wajjin nan xaraginii. Ummata wayta ati aayata kee irratti qara'an fuulli isaanii jijjiiramu wajjin, yaa Rabbii kiyya, nan godhini. Wayta ati aayata kee itti qaraate akka waan gaarri duyda isaanii gubbaa jiru itti ulfaatee ba'aatti ta'e, maalumaaf durraan usne je'ee warra rakkatu wajjin, yaa Rabbii kiyya, akka mazgaba tokko keessa nanneeyne jechuufin dubbadhaa jechuu. Haadhaa waajibuna.